الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى صلوات ربي السلام عليه. رواه إمام أحمد والبيهقي بسند إلى عبد الله بن عمرو بن عاص. حديث إمام أحمد أوديسه، akkasumatti Imaamu Albeehaqiin odeyse. Abdallah ibnu Amr ibnu Aas waan jee: ergamaan Rabbii, "Arba'un idaa kunna fiika falaa alayka maa faataka min addunyaa." Waa afur yoo qabaatte, duniyaa tanarratti waan si dabreef, waan dhabdeef hin rakkatin. Waa afur yoo qabaatte. Wanni afran san: tokkoffaa hifdul amaana, lammaffaa sidqul hadiis, sadaffaa husnul khilqati, yaanii husnul khuluq, haala gaarii qabaachuu, dhugaa dubbachuu, amaanaa tiisuu. Tokkoffaan, lammaffaan dhugaa dubbachuu, sadaffaan haala bareedaa qabaachuu, xabiyaa bareedduu, afraffaan halaal nyaachuu. Amaanaan Rabbiitii fi amaanaa ilma namaa jira. Amaanaan Khaaliqaa, amaanaan Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa: التوحيد أمانة، الصلاة أمانة. Toohinni Rabbii tokko gabbaruun amaana, salaata salaatuun amaana. Waan Rabbiin kuni haraami, kuni halaali siin jee, waan haraami siin jee irraa fagaachuun amaana. Waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wanni tun halaali, dalagi siin jee, dalaguun amaana. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال. Bar nuti amaanaa tana ni finne, samiirra, dachiirra, gaararra finne. Yaaboo, nuti hin dandeenyu ja'anii gartee sodaatan. Ilmi namaa immoo ni ba'ate amaanaa tana. إنه كان ظلوما جهولا jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Zaalimallee jaahilallee ilmi namaa kun. Idan amaanaan hedduu takka namni gartee amaanaa balleessu jirra. Namni amaanaa Rabbii eege amaanaa ilma namaa ni eega. Arraan tana amaanaa ilma namaa eeguudhaaf, namni waa nu bira kaayyatu tiisuudhaaf, icitii isaa eeguudhaaf, amaanaa Rabbii osoo sirritti eeyne, hannarraa fagaannee, zulmiirraa, miidhaarraa fagaannee, nama miidhuurraa fagaachuuf amaanaa Rabbii eeguu qabda. Salaata salaatuu qabda. Ajaja Rabbii, waan Rabbiin siin jee godhuu qabna. Idan maal jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi? "المؤمن من آمنه الناس" jee. Mu'mina jechuun nama namni amanee على دمائهم وأموالهم, horii isaanii irratti, dhiiga isaanii irratti si amanee, gosarraa dhiiga namni nama ajjeese waliin qabdee baafta, qabeenya kana si amanan, ati amanamaa. ومن أخطر الأمانة شأنا حفظ أسرار الناس, iccitii namaa eegu, nama kana tatabbu'a jala deemuu dhabu. Maal isanni nama akkam, waan akkam godha, kana godha. Yaa akhi, namni dogongorre hin jiru, namni badii hin daleene hin jiru, namni gartee badii keessa buune hin jiru, gartee namayyuu keessa bu'a. Iccitii namaa eegu. Maal jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi? Namni tokko waa sitti himee yoo ija faffacaase, amaanaa narraan himin jechuu boota na qabrii galiin gaabba siin jaa. Atillee maal jettaan? Aboon wayiin gaaraayii, wayiin koo caakkaadhaan hayya anta na gartee waa if hin danda'u ammaa natti himte. Akka namticha gartee Zurqarleyni gartee gaafa qabaa jennaani suutatti hime, ani gaafaan qabaa quba qabaadhuu jeen namtichatti hime. Namtichi immoo bokoke, achi fiiga, as fiiga, yoo dubbatte siinumatte jeen. Qissaa beeka, qissaa hadiisaa wanti sitti jiru qissaa siinumatte jeen yoo himte. Amma kamaa ta'u achi fiiga, gamana fiiga, gamana fiiga, tokko dhufee boo Zurqarnee gaafa qaba jeen suutatti. Rakkate jechuudha. Qabriin naan gali namni tokko yoo siin jee waa iccitii sitti himee iccitii qabachuu danda'uu qabda. Ummata iccitii hin qabanne, hawaasa iccitii qabachuu hin dandeenye, laalamee shari'aa Islaamaa tana laala. Namni tokko sitti haasawee ija yoo akkana jejje'ee odoo waa sitti himu narraan himin jechuudha, hin dubbatiin jechuudhaadha bar. Narraan dubbatinii, hin himin nama biraatti jechuudha. Qabrii galuu ni qabdaa jechuudha, himuu hin qabdu jechuudha. Eeguu qabdaa jechuudha iccitii sana. Idan duuba gartee amaanaan hedduu. Maal jee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi? Idaa duyyati amaanaa fantadiri saa'a jee. Wayita amaanaa namni nyaachuu eegalee amaana bira keessa ni nyaata. Waatti himta duruu facaasa. Maallaqa bira keessa kuchiisenni. Idaa duyyati amaanaa fantaziri saa'a. Amaanaan wayita badde qiyaamaa eegiidha. Dubbiin amaanaa tun hamtu. Zamana amma nuti gartee zamana nama kijibaa dhugoomsinu, ka dhugaa dubbatu kijibsiifamu zamana kana keessa jira. Arruwaybita qiila wama ruwaybita, ma eenyuma ruwaybitaan kun eenyu jennaani, rajulu taafi, gurbaa dhamaa waa'ee gartee ummatarraa gabbee waan fedhe haasawu. Hawaasarraa bikka bu'ee, kutaa tokkorraa bikka bu'ee haasawuse, nuti akkana, nuti akkana jee dhamaa humaan beeku beeka. Ganda walit diiguu malee wanni inni tolchu takka hin jirtu. Rajulu taafi, dhamaa ifiifuu ifuu hin dandeenye. Gabba'ee beekaa if godha. Waa cufa tokkoffanni aktivistii number one. Dachi akaafaa aktivistii inni ol bahee. Amma si galee? Doktorummaan ilmee diraa inni political science kan nama barateetti ol bahee waa facaasa. Waan akkanaa godha, akkana ta'a jee. Hada wal musiiba kulliin muftiidha jechuudha. Idan hada rajulu taafi. Lammaffaa, sidqul hadiis, dhugaa dubbachuu. Dhugaa dubbachuu kana keessa Rabbi subhaanahu wa ta'ala yaa ayyuha alladhiina aamanuu jee bar, ittaqu Allaha wa kunu ma'a saadiqiin jee. Rabbi sodaadhaa, warra dhugaa dubbatu wajji ta'a. Dhugaa dubbachuun zamana kana ni ulfaatti akka malee, illaa nama Rabbi rahmata godheef malee, Rabbummaan nu haa gargaaru malee. Karaa lamaa jira irra dawwalan, karaa ja'aatiin jira ja'a. Ni agartaa barata. Taaksii keessa ta'a, eessa jirta? Yoo karaa 12 ta'e, karaa lamaa. Eessa jirta? Karaa 12 jira gurbaan isa barbaadu. Inni immoo kunoo si bira ga'e, karaa 10 ga'e ja'an. Inni immoo karaa lamaa jira. Aboo maalii maa akkana jennaan, sa duuba sheekh akkam taanaa jeen. Mee akkam taanaa, wanni tun dalagaadha. Nu jalaa baddii dheeynee gartee nuti fiinee moor taaksiinis akkas. Yeroo hedduu akkas agarta. Biddeenaa siin jaa kijibee. Sigalee biddeena. Idan duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala, Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi waan jee, idmanu lii sittan admanu lakumul jannaa jee. Waa jaha if naa qabaa, anillee jannataan if isinii qabaa jee. Wayta haasoytan dhugaa dubbadhaa Rasuulaa jee salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Wayta dubbattu, yoo wayta haasoytu dhugaa dubbatte, Rasuulli jannata siif qabe gabaabdutti salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Idan idaa haddasa ahadukum falaa yakdhib, tokkoon keessa wayta dubbatu gartee hin kijibin. Ka kanarra hamaa ummata komedii jaanii warra nama kofalchiisu, barcaa irratti haa ta'u bikka adda addaa irratti ni haasawaa, aboo namni kun boo ta'e kun jaan bakka waan hin taane dubbatee nama kana kofalchiisee bargaraan na dhukkube jee kakkakkakkak jaa. Warra kana hoo maal jeen Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi? Shari'aan maal jetteen? Waylu lilladhii yukadhibu lilladhii yuhaddisu bihadiisin jee. Waylu, laga jahannamitti, lilladhii yuhaddisu bihadiisin liyudhika bihi alqawma, ummatuma kofalchiisuuf, kofalchiisuu qofaan gartee barcaan isaatis wanni caacufti qophii maal miidiyaa irra ba'ame, warri komeedii fi maal nama kofalchiisu, bakka warra gartee rahaa nama goosisu. Faranjiin komeedii jetteeni warra gartee taa'ee nama kofalchiisu. Warri gartee bikka ati teessutti si kofalchiisus. ni jiran. Si kofalchiisaa, wanni isaa cufti sirra jirti. Wanni kee cufti narra jirti. Ati oofi baa kiyya kofla kee. Waylun lilladhii yuhaddisu bihadiisin liyudhika bihi alqawma waylun lahu wa waylun lahu jedhu laga jahannamii ta'e kasaaraa hamtuu jechuudha. Idan maal jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi gaafa gartee ayyu naasi khayrun jaaniin, caalaan namaa eenyu jennaani, dhuu qalbin makhmuum wa lisaanun saadiq. Qiila waan jaaniin, alqalbul makhmuum ni beeynaa, qalbul makhmuumiin maali? Walisaanun saadiq, nama gartee arraata isaatiin dhugaa dubbatu beeyne, qalbul makhmuumiin kun kamii jaaniin rasuulaan salawaatu rabbi islaamu alayhi. Qalbul makhmuum kami jennaani, waan jee, attaqiyyu naqiyyi, attaqiyyi ka akkaan rabbi sodaatu, annaqiyyi qulqulluu kate, alladhii laa isma fiihi, dilii takka hin qabne, walaa baghya ka daangaan tarkaanfanne, walaa hasad ka waanyoo hin qabne. Irra guddaan namaa daangaa tarkaanfata, arraba isaatiinis waanyoo qaba. Maallaqa faa ergi siin jee, gizee ati ergite, awoo maallaqa edaa, maallaqa kiyya ka ati ergite san tirfii hedduu irraa harkatte, edan rafnee siin jaa, ganama dhufee naa kan naa deebisi siin jaa. Qawmii kanaa hojii jirtaa barate. Qawmii waan ati harkattuuf hirriiba hin qabne, tirfii ati harkattuuf hirriiba hin qabne, billaa alee ee shaksati waan yoomaan dhiifne, obboleessi kee yoo harkate maal qabaa jechuudha. Husnul khilqa, haala bareedaa qabaachuu. Akmalul mu'miniina iimaanan ahsanuhum khuluqan jedhe Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Namni dhugaan gartee iimaana qabu nama haala bareedaa qabu. Haala bareedaa qabaachuun hedduu takka gartee barbaachisaa. Anna saahibu khuluqil hasan yablugu bihuluqihi darajata saa'imi wal qaa'im, sadarkaa nama soomanee, sadarkaa nama salaatuu, halkan salaataa bulu, guyyaa soomanaa oolu kana caaltaa barati. Nama kana caalta haala bareedaa yoo qabaatteeti. Guyyaa soomanaa oolaa, halkan dhaabbachaa bulaa, walaakin akhlaaqan qabu, haala bareedaan qabu, waan cufatti gartee dallan, inni haalan qabu jechuudha. Illaa namni haala qabu, dubartiin haala qabdu, dhiirti haala qabdu jechuun taphaa miti. Tanaaf inna almu'min la yudriku bihusni khuluqihi darajata saa'imi wal qaa'im jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Ammallee haala bareedaa yoo qabaatte, yawmal qiyaamaa ollaa ergamaa rabbii taata. Maal jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi? Inna aqrabakum minni manzilan yawmal qiyaamati ahsanukum akhlaaqan fi duniyaa. Namni akkaan gartee natti dhiyaatu teessumaan gaafa qiyaamaa jannata keessatti akkaan nakka laa'u, na bira gartee ollaa kiyyaa, nama duniyaa irratti haala bareedaa qabu, haala bareedaa qabu, xabiyaa bareedduu. Laaladhu, mootota addunyaa kana yoo isaan dantaa isaaniitiif, akhlaaqa isaaniitiif, faayidaa isaaniitiif yoo wal dhaban, wal lolanii, fedhu namni 1 miliyoonni dhuma, fedhu namni 2 miliyoonni dhuma, dantaa qaban. Akhlaaqa mootonni akhlaaqa badaa qabu tasaaniitii wayta wal dhaban, miskiina meeqaa jidduu dhufu, waan addunyaan itti jirtu laalati. Idan haala bareedaa namni hin qabne nam tokko wajjin jiraatu. Abaluu bar gartee bineensaa wajjiin ni jiraata jaan, bineensaa wajjiin ni jiraata. Kun jechuun maal jechuun? Hedduu haala qaba. Tanaaf shari'aan islaamaa idaa ja'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawwijuu jette. Namni haala qabu, ka diin qabu, ka salaatu, gurbaan adaba qabu, ka salaatu, ka dalagatu, ka haala bareedaa qabu yoo isin dhufe, intalan dhoorkatinaan sani jechuudha. Eegasii duuba gartee waan halaal nyaachuu, afraffaan halaal nyaachuu. Yeroo hedduu waan halaal nyaadhu, du'aayiin tee akka qeebalamtu, akka rabbiin du'aayii tee sirraa qeebalu. Garaan kun hin quufu, garaan kun waa sirraa nimatinii usiituma homaa agarte itti gad darbiin si kasaartii jechuudha. Khasaaraa hamtuudha. Jazaakumullah. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقم الصلاة.